Inicha badaa jira malee waraana bilisummaa Oromoo waraana uummataati, waraana sabaati, waraana kaayyoof akeeka dhugaa qabatee gadi ba'eedha. Dhugaan immoo guddisaa jirti. Kanaafuu baduu hin danda'u itti guddachaa jira. Kanaafuu immoo dhugaan nu guddisaa jira. Dhugaan immoo ifatti ba'aa jira waan ta'eef namni dhalli Oromoo ta'ee hundumtuu gara qabsootti galee dhugaa isaa barbaadatu saba isaa fa'aa qabsaa'u dhala Oromoo argitee impaayeraa Loomaa kana impaayeraa biyyattii kana utubuudhaaf ijaaruudhaa fi achi keessatti osoo hin beekne diinaaf ergamee diinaaf hojjetu. Seenaa xuraa'aa ofirratti galmeessuuf yookaan immoo badii ofirratti fiduurra har'a gara sabaatti deebi'anii qawwee harkaa qabanii uummata isaanii ittiin ajjeesuurra diina isaa itti garagalchanii dhufanii waraana bilisummaa Oromootitti makamanii qabsoo uummatichaa waraana bilisummaa Oromoo waliin ta'anii gaggeessuu qabu. Kanaaf harka bal'isneet isaan simanna. Ilmaan koo faffacasee deebisee qofaatti firaa fi ollaa dhiisee siifan galee kaattatee otuu maluuf dadhabuu hin barbaannee boqochuu qabbana siif buusuufan beeladhee gugguubachuu dhugaa qabdu wobookoo nutu siiniin hubannee yeroo gidiiraaf rakkoo isin birannaa bannee ilmi taane toositti situunne diinaa wajjin olola afarseetoo nu diige amaa yaadeen jijjiibaaf shirri diinaa sechii gargar nun baasuu akeekaaf kaayyoo keerraa omtoo irraa nun maqsuu almanneesi wajjiniin tulluu garbummaa diignaa jajjabaadhu wobookoo wajjiniin ni fagaanaa ogaafa dundaanamnee beelaaf deemuu waadamneesu almaas gadi lakkimnee